Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raaji'uuna. Akkuma isin miidiyaa irratti argitan ijoollee keenya, ijoollee nama 47 biyya Suudiitti yookiin Suudii keessatti murteen du'aa warra irra fudhatamedha. Achi keessaadha ijoollee lama ajjeefamanii jiran yookiin mormi irraa darbamee jira. Ijoollee 30, ijoollee 47 keessa ijoollee 45tu jira jechuudha. Amma lubbuudhaan lama ammoo du'anii jira, ajjeefamanii jiran jechuudha. Yaa Rabbi, haadha isaan dhalee akkam taate laata? Yaa Rabbi, kee rahmata godhiifati. Biyya Suudii keessatti qoosaan hin jiru. Namni seera cabsee, namni seera biyyattii sanii wanna lubbuudha isaan baasu gahee irraa hin deebi'u. Lammii isaaniitu yoo ajjeesanii maaliidhaaf wanna seera san cabseef jechuudha. Ijoolleen kunniin karaa taaribaatiin kan isaan qabamanii, karaa taariba kanaatitti waan yakkaa jechuudha. Asirra dubbachuun gaariillee miti, dubbachuun illee hin eeyyamamullee. Waan silaa sammuu nama hadoochuu, waan jireenya ilma namaa balleessu kana kan isaan wajjin qabamanii kun ammoo isaa osoo hin taane daldaalonni karaan kanaa akka deemtu karaa taaribaatiin deemtuudha. Meeshaa isaa wajjin qabamuun kun kan isaaniiti miti, kan warra taariba ofuuti yookiin daldaalota karaa kanaati jechuudha. Garuu Rabbiin nama haa baasu musiibaa abbaa tokko, balaa abbaa tokkootiin ijoolleen kun kan lubbuu dhabaa jiranidha. Silaa kan qabameetiin kan ajjeefamuu qabu warra daldaalaa sanii, isa haga fe'anillee osoo mormatanii harka harkatti qabame waan ta'eef wanni kun yakka guddaadha. Yakka bira darbee waan lubbuu isaanii baasaa jiru. Achi keessa kenna ijoollee lama lubbuu dhabnee jirra. Rabbi rahmata isaanii haa godhuufi. Inni biraa jechuudha, ijoolleen jiran kun nama 45. Nama 45 keessa namni 39 ijoollee Oromooti. Warra du'e keessaallee ijoollee Oromoo ta'uu danda'a. Sun addaan hin baane, akka waliigalaatiin nama du'e miidhamee maxxanfame malee jechuudha. Garuu ammoo jechuudha, wanni garaa nama gubu, wanni qalbii nama cabsu jechuudha. Ijoolleen tuniin jechuudha amma yoom akka du'an beekamanii, guyyaa akkanaa duuna jedhanii taa'anii kan du'a isaanii eeggata, yoo morma nurraa darban jedhanii eeggataa jiranidha. Wallaahi haadha isaan dhalte Rabbiin jajjabinaa haa kennu. Oromoo kiyya, silaa nuti gandaanillee waa meeqa ol goone, amantaadhaanillee waa meeqa ol goone, silaafuu barri barri dhiyeennaa kun wannummaan nu wal goone hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf waa hamtu hamtu deemaa jira. Amma isaan akka waliigalaatitti ijoollee kana ajjeesaa jiran malee, ijoollee kana morma irraa darbuutti jiran malee, ati ganda, ati ganda ebaluutti dhufte hin jedhu. As keessa ijoollee Arsii Bahaa jaha, ijoollee Arsii Lixaa nama torba, ijoollee Harargeedha nama sagalii, ijoolleen Jimmaadha yoo dongoruu baadhe nama jaha, Baalirraallee nama shanii. Kun walumaa galatti yoo dongoruu baadhe ijoolleen kun hundi kutaa Oromiyaa keessaa kutaa garaagaraati jechuudha. Gaafa nu ganda as baanee ebaluuf ebaluu jennu sanitti amma uummanni ganda osoo hin taane akka Itoophiyaa ta'e, ilmaan Itoophiyaa ta'uudhaan ilmaan biyya keenyaa san maqaadhaati jechuudha. Yakka dalagan jedhaniidhaaf malee gandaa fi miti isaa ajjeefamaa jiran, akka waliigalaati akka biyyattiitti ajjeefamaa jiran waan ta'eef. Silaafuu nu'u gaafa namni dubbicha riibbee yookiin innaa lillaahi wa innaa ilaihi jechuu malee nama kana yogguu jirutti, yogguu inni waa danda'utti tumsuuf hin beeknu. Kun aadaa keenya. Dhugaa Rabbi, Rabbi isaanii haa birmatu. Rabbummaan qofti jechuudha harkaa qaba. Inni halkanii guyyaa wal jala jijjiiru. Inni samiitti na abooka, yaa subhaanallah, utubaa takkaan maletti, ijjannoo takkaan maletti isii dhaabe kana isii diriirse, gubbarra dachee tanallee isii diriirse, halkanii guyyaa kana wal jala jijjiiru Rabbiin danda'a. Ijoollee kana haa birmatu, lubbuu isaanii haa oolchu. Haadha hiyyeessa haadha keenya irraa jijjiirra jedhanii ka isaan bahanii malee akkana taana jedhanii hin baane. Akkuma kiyya, akkuma si'i jireenya kana ni mo'adha, yoomnaa dabarti, anaallee darbuu baattu ilmaan kiyyaa ni dabarti. Haadha tiyya tanarraa irraan jijjiira, haadha tiyya tan akka namaatti uffise, akka namaatti akkasiin gad dhaabbattu sii godhaadhaaf malee ka biyyaa bahanii namni jaalateeti miti ka biyyaa bahu jechuudha. Garuu mudannoo akkana akkanaa kun hin taate, akkana akkanaa kun yoo sirratti argamu jechuudha. Sanuyyuu osoo waa ofii hojjattee ta'e homaa miti. Osoo waa ofii hojjetanii ijoolleen kun lubbuu dhaban ta'e homaa miti. Maaliidhaaf seera biyyatti cabsanii itti gaafatamummaa lubbuu isaanii isaantu ofirra fide jechuudha. Garuu gaafa badii nama takkaatiin namni tokko adabamu wallaahi baay'ee qalbii nama cabsa. Rabbiin isaanii haa birmatu. Ijoollee keenya kana Rabbiin lubbuu haa oolchu. Nuti homaa waliillee hin goonu. Gaafuma kalaas namni waa ta'e qofa kan irraa waa dubbannudha. Please, namni yoo danda'ame, namni sakkallee sagalee ta'e sana yoo dhageettan, lamallee namni sagalee yoo dhageettan, aboo Rabbii keessan kadhaa fi ijoolleen kun obboleeyyan keenya, ilmaan keenya. Ijoollee silaa abdii boruuti. Ijoollee dargaggoolee lafaa ol dhufaa jirtuuti. Jireenyuma isaanii kanaayyuu jiraatanii hin quufne. Amma asirratti ijoollee kana osoo suuruma ijoollee kanaatu ta'e, namni yoo xiqqaate waggaa 30 gadi malee ijoolleen kun hunda 30 olii miti. Waggaa 30 kana keessatti jireenyaayyuu hin quufne waan ta'eef ijoollee kanaaf sagalee haa taanu. Yoo dadhabne sagalee ta'u barbi sagalee deemanii hiriira ta'uu miti. Rabbii ofii biratti salaata ofii afootti hogguu salaatanii kan rabbii ofii kadhachuuni kunuu sagalee sagalee caalu jechuudha. Namni namaa birmatu rabbiin malee hin jiru yeroo ammaa jechuudha. Keessaafuu taate ijoolleen keenya biyya Suudii keessa ta'aa jiran, biyya kana keessa ta'aa jira, wallah waan qalbii nama cabsu yeroo yeroo irratti jechuudha. Takkaa nuti ofii wal darara, takkaa isaantu nu darara, waa hundaayyuu dhabnee jirra. Rabbi rahmata haa godhu. Baay'ee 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 waan nama qalbii cabsuudha. Haati amma akkana ilmi kan kee ajjeefamuu hida yookiin guyyaa akkanaa du'a jedhanii dhageetti. Mee maalitti jirti? Odoo ana ta'e, odoo si ta'e maaltu ta'a? Wallah waan baay'ee qalbii nama cabsa. Akkanumattuu jechuun rabbummaan nu subhaana wa ta'ala wannuma guyyaa du'aa kanaa nurraa dhoosseedhaafuyyuu akka ilaalchi kiyyaatitti rabbiin naaf haa dhiisu, dandeettii rabbii keessallee galuufii miti. Wannuma yaadofnee dhumnu wayii natti fakkaata. Osoo guyyamma nu duun wayii nutti himame, guyyaa akkana yookiin baattee kana bara kanaati duutaa osoo jedhanii waan nu lafa kaa'amu wayii jiraate, waan nu irraa beeknu wayii osoo jiraate, wanni kun baay'een nu addatti du'a jechuudha. Amma ijoolleen kun dhibbaa dhibba itti muraniitiin akkana guyyaa akkana morma isin irraa darbinaadhaan kan guyyaa eeggataa jiran jechuudha. Garuu murteen rabbii dhiyoodha. Murteen rabbii dhiyoodha. Rabbi waan danda'u hundaayyuu dandeettii isaa hundaadhaan inni harkaa qaba. Inni waa hundaayyuu danda'aadha. Waa takka illee hin dadhabne. Kanaa miti, kana oliilee taasisee jira. Isa bishaan keessatti bade bishaan keessaa baasisee jira. Aboo rabbii harka zaalimaatii isaan haa baasu, dhugaa rabbiifu. Rabbi isaanii haa birmatu. Warra ila warra dhugumaadha haqa biyyattii cabse akka haqa cabsetti, akka seera cabsetti, warra seera cabse akka seera biyyattiitti seeraan gaafachuun tarii wanuma du'aanillee nama geessu yoo ta'e, yoo ajjeesanillee homaa miti. Garuu miskiinni gidduu kanatti kan waa hin beekne, kan wanuma kanaayyuu gurraan dhaga'uu hin beekne yoo miidhamu baay'ee qalbii nama cabsa. Rabbii isaanii haa birmatu, maal jenna silaa.